Akka lakkoofsa warra Awurooppaatti bara 2024 kan jalqabe yaa'iin Itaalii Afrikaa xiyyeeffannoonsaa qonna, misooma humna namaa fi turizimii irratti taasifateera. Bara kanas yeroo lammaffaaf magaalaa Finfinneetti kan ta'ame yoo ta'u, hooggantoonni biyyoota Afrikaa fi Itaalii yaa'ii kanarratti hirmaataniiru. Yaa'icharratti argamuun haasaa baniinsaa kan taasisan ministeerri muummee Itiyoophiyaa Dr. Abiy Ahmed yaa'iin kun hariiroo Afrikaa fi Awurooppaa kan cimsu ta'uu dubbatan. This gathering marks a pivotal moment in Africa-Europe relations, a moment to move from dialogue to action and to turn ideas into clear outcomes for our people. Yaa'iin kun walitti dhufeenya Afrikaa fi Awurooppaa cimsuu keessatti shoora olaanaa qaba. Uummata Afrikaaf gocha waadaa caalu yeroo itti mirkaneessinuudha. Xaaliyaaniin Afrikaa fi Awurooppaa gidduutti riqicha ta'uuf yaadama cimaa qabachuun hojiitti seenteetti. Kaayyoo qabame keessaas humna amansiisaa